Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii akkam nagaa fayyaa keessan eessanii isin eegaa qabna. Alhamdulillah, ammas bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu, isiniif haa baay'atu jecha. Egaa hundi keessanuu akka Caaltuu jalaa mucaa fuudhee hajjiif kenne quba qabdan jedheetiin yaada. Zuurii natti kennitee karaa dalagaa deemtee jechuudha. Daa'ima dalagaan deemaa, daa'ima naa qabattee, daa'ima natti kennattee karaa dalagaa deemtee. Dhugaa dubbachuuf har'a qofaa miti kasii natti kennite, daa'ima yeroo hedduu daa'ima natti kennite waan ta'eef dhiyeenya kana immoo eega deemuu ni eegalte malee jechuudha. Natti kennitee har'aan tana hajjiif kenne jechuudha illeeni. Amma dhugaa dubbachuuf hedduu hedduu takkan gaabbe, silaa hajiidhaaf daa'ima kennuu baadha jedhee gisee isiin dawwaltee daa'imni kiyya wayi boo'ee jettee sa'a 24 akkanatti akkatu jirti. Daa'imni kee hin boonnee, nagaa fayyaa qaba, sagalee daa'imaa dhaga'utti hin jiru jennaan daa'imni kee rafaa jira jedheeni. Hedduu takkaan gabbee, maaluma natti bu'ee, maalumaaf daa'ima hajjiidhaaf kennee? Amma kunoo sa'aatii magriibaa isaan jedhanii sa'aatii namni dalagarraa dhufu sa'a magriibaa tana, irra guddaa namni sa'aatiin dalagarraa bahu sa'a magriibaa tana jechuudha. Sa'a asriillee namni irra guddaan inni ba'a, bas sa'a warri zuurii seenu sa'a tana magriiba ba'a jechuudha. Warra ganamaan seenu malee isin waan daa'ima qaba jetteeniif jechuudha. Zuurii seentee magriiba dalagarraa baati. Baay'ee takka turtee jechuudha. Har'a inumaayyuu hin turteeyyuu, eegasiin turteefuu mee maaliifiin waan ta'u taa'u kanallee isin hin garsiisne jeetiin kaameeraa kaachuu fedhee jechuudha. Hedduu hedduu takkaan cinqamee na aaree hin boo'eeyyuu hunda jechuudha na dawwaltee, akkasumas sagalee tiyyarraa narraa beektee salee boo'utti jirta, daa'ima kiyya waa ta'e, daa'ima isaa harkaa kufee isin jennaan, lakkii waan takkattu hin jiru. Daa'imni kee jira, daa'imni amma na gaafatte, ee daa'imni kan kee nagaan jira jedhee, maaliif jennaan yoon daa'ima kan kee hajjiif kenne daa'imni hin jiru jedhee ka telefoona itti himu taate karama kanaayyuu ispaaltiin qaxxaamurtu jechuudha, makiinaa jalatti darbitee man dhuftu karama kanaayyuu qaxxaamuruu hin dandeettu jechuudha, ni rifatti. Hajjiin ammoo daa'imni tun bira jirti, ta lammaffaa argannaan mucaa argannaan deemuuf deema waan ta'eef jechuudha. Sanii fi hundi keessanuu anuu warri naan arrabsina isin jedhee ture durallee, ani hedduu takkan gaabbee amma dhugaa dubbachuuf osoo Caaltu iyyuu ijaa hin argin, osoo Caaltu nuu hin dhagayini daa'ima kennuu fi baay'ee takka gaabbee jechuudha. Hundaafuu haasaa isinitti hin dheeressu. Caaltuun dhufutti jirti. Yeroo Caaltuun dhufte maal akka ta'u kaameraa kaadhee waan isin taatu walumaan ka agarru ta'a. Ammaan tana kalaas balaa buusuun isii beekamaadha. Anamma miidhama isiiti malee naan loluun isiiti illee na yaachisne, wayi of miitii isaa hamaliyaa qabdi ambi gasboota yuuraa galte jechuudha daa'ima. Dhugaa dubbachuuf ani isii gargaaruuf jechuudha wanni an daa'ima kana kenneef, simaa yaadati malee maslahuma isiitiif malee hajjiif illee miti, anaaf illee miti. Anis waan keessaa argadhu hin qabu ni beeytanii. Isiin ammootu hajjiin isii wajjin dhufee harbii isii waliin godhuu malee yookaan deebi'ee nagaan isii wajji jiraataan jiru yookaan ammootu isii dhiisee freedomiin akka jiraattu godhaan jiru. Kanaafuu amma daa'imna duraanuu kennitee fi hajjiin didee itti deebise waan ta'eef fudhatee haa deemu, isiin ammootu nagayaan haa jiraattu jechuudha. Bultii isiitillee ta biraa ijaarratte jireenya haaraa maaliif ittiin fufne, freedomiidhaan maaliif free taatee hin jiraanne jedheeti kenneefi jechuudha. Waan isin jettu walumaan ka agarru ta'a. Gaaf duraa kenniteefi turte, yoo feete amma hin gaabbitiyyuu bara. Yoo feete gaaf duraa harka ofiitiin kenniteefi inni itti deebise san immoo barbaaddeen gaabbitiyyuu, akkamitti kennite jechuun isiin oolu. Garuu ka akka gaaf san akka hin beekutti akka maaliif kennite waan jettuuf hin jiru, laannoo isatti didee malee isin kenniteefi turte jechuudha. Hundaafuu hanga viidiyoo keenya xumura dhufee nu faana tura, waan ta'u walumaan agarra. Eenyu seena? Seen! Tajaajiltu taa'e. Daa'imni. Ay, dhaabbatumatti yoo seenan daa'imni gaafataan. Maal akkan si gaafadhu barbaade, daa'imni meera? Rafu jira. Eessa rafuu jirta? Kun wal garra hin jiru. Zaalikaa bira. Darbine suuqaa waa bita dheetti na bira hin darbine. Karatti agarte zaalikaa maayyuu. Ee, daa'imni wayi bu'aa olee nana sagalee isaa hin dhageenye naan jette, gaafadhee bira darbe. Hin rafa ta'een beekuu nuu daa'ima hin agarree naan jette isheen, zaalikaa kan bira jira. Lama jira dubbii keenya. Zaalikaa lama jira. Zaalikaan takkittuma jira. Taa'e kaa, tolfadhu taa'e. Marsee. Daa'imni kan teessuma kiyyaas hin dhibin, daa'imni meera? Hai, daa'ima ati akkuma dhufteen daa'ima maal, daa'ima mana Harmi na qabee jira, daa'imni ganamarraa nooneme harmi na waxxaree jira, kanaafuu harma kennuufii fedha. Eeyyee, kenni, taa'e ofirraa ilmi lafatti. Ilmi lafatti. Yaa Rabbi yaa Allah. Qalbii irra hin jiru, dhukkubaa irraa harmi natti kenna. Hoosisuu deemta? Ee. Meer. Daa'ima biraa hoosisan ta'u? Lees daa'ima biraa hoosisa. Kee malee hin ta'u, daa'ima biraa hoosisti. Si dhukkubaa isaa duuba maal? Si dhukkubaa? Amma qalbii irra hin jiru meen. Daa'imni meerri siin jechuu irra kan inni itti fidimee harma hoosisaa. Maaltu ofirraa baasitti fida? Jechuu aduu keessa deemtee ni dhuftee? Kan baaltos hin dhibiin, kan daa'ima naa fidime. Kai. Kai kan du'een as ga'e. Hin dadhabde. Harmi na qabee na dhukkubaa jira. Idaa takka biraa oolteen beektati. Guyyarraa asuma qabaa oolaa. Turu kaamma kanarraan turu malee nan. Kaleellee si qabaa irrallee sima qabaa. Ajab guyyaa rabbi qabu. Bishaan nan nyaadha nan dhugaa meera eessa dhaqa kan nan nyaadhe dhugu. Kanaa biraa eessa dhaqa? Hin beeku ani ka'eeti daa'ima natti fidime. Daa'imni mana jiru bargeeletee san bira geesse. Natti iyyeen irraa yaadhisu deemnaan. Kijiba na dhiisi ka'e kaa lafa. Wallaa daa'imni mana hin jiru. Eessa jira ree? Isii bira jira. Ishii kan bira jira. Isii Rooshaan isa bira. Amma qaldii dhiisiti daa'ima natti fidi. Wallaa daa'imni mana hin jiru wallaahi. Ka'ii daa'ima Maa natti hunoo fidi manni yoo kaamila. jiraate manni kanumaa miimee siree. Tamam daa'imni meer. Nan qaba jettee narraan fuune ati sii qaba jedhee na kadhattee narraan fuune. Aywa. Tamaam daa'ima maa waliif gad daddabarsita ree daa'ima wanni meeshaa wayii seete moo ati? Daa'ima duudaa daa'ima ganaa. Amma daa'imni as hin jiru wallahi waa si himaan hin jiru daa'imni. Wallahi. Kaamilaa natti hin qalladin. Sadii yoo tanaa yoo ati hajjii kennitee fi daa'ima fudhadhuu deemi jennee ni gaaf sana harbi si qabu hin deemu. Har'a si qaba. Sin galchu kan isaa sin galchuuti. Kan duraa kan waan inni godhu sin galchu daa'ima natti fidama fe'e. Hajjii kennitee hajjii sirratti hin tinne. Harmi na dhukkubaa jira ka'eeti naa fidi daa'ima. Way ajaa'ibaa. Daa'imni mana hin jiru sin jedhee bara eessaa fidee dhufa nama na fuudhee daa'imni. Hin qalladin kan daa'iman hin qalladiniiti waan biraatiin qalladi. Daa'iman afaan hin qalladini waan biraatiin qaldii biraa yoo qabaatte qaldii biraatiin qalladi. Maa daa'imaan qallada ree daa'imni wayi alagaa bira jirti abbaa fudhate daa'imni. Abbaa fudhate. Abbaa maaltu fudhate? Hajjiin fudhate hajji. Laali kaamila. Nafaan Maal? hin qalladin daa'iman. Daa'iman nafaan hin qalladin siin jedha. Gizee meeqa gizee meeqa. Wayi daa'imni kan isaati miti. Hin beeku. Kan sin galchuus kan daa'ima kan abbaa barbaade yoo ta'e. Nafaan deesse ati. Si faana hin deenye garuu abbaa kan isaati miti daa'imni fi. Sin galchu kan abbaa barbaade yoo ta'e sin jedhe. Allah, yaa. Daa'immi meerra amma. Amma daa'immi meerra. Daa'ima fudhatee kutee sin jedhee bara. Ani booda meerra sin jechuu jira. Daa'imni fudhatee hajjiin. Ila kaamila asitti sin diriirsiini. Daa'immi meerra. Hajjiin daa'ima fudhatee kutee sin jedhee bara. Eessa fudhatee kute? Ani maalitti beeka karra deemu? Daa'ima isatti kennuuf narraa fuute? Hin qalladin daa'ima kanaan lakkee hin qalladin kaamila booda harkana sababdaa taa'e. Bar daa'ima An daa'imman kiyya irratti waan nama godhu hin beeku. Kalaas booda hin Sunuu maqaa sabbaadha jedhee tan zimmi jedhee malee waan isa godhu hin beeku ture. Meeri daa'ima. Daa'imni isa bira jira. Kaamila otoo nan sin miidhin natti himi. Isa bira jira wallaahi daa'imni irraa si fuudhu kalaas. Eega feete. Maatti kenniti. Daa'ima kalaas dhaqee irraa sii fuudha. Abboo Daa'imni meerree siin jechuu jirti. irraa sii fuudha gattaa caaltuu irra. Gattaa! Aboon ajjeessi gattaa! Alli ajjeessi! Kanaaf na kadhattee narraa fuute. Wayi wayi na Kanaaf na ajjeefte. kadhattee narraa fuute siin jedhe. Na ajjeeste na gadhiisi daa'ima sitti maa bakka jiru. Ihmi dafii. Na gadhiisi na ajjeeste. Na faana hin qalladin. Kalaas na hudhini hayyee na gadhiisi gaa. Hin qalladin. Na hudhini hayyee na gallakkisi. Gizee meeqa sitti hima? An gizee meeqa sitti hima? Kalaas hin qallatu siif hin fida. An gizee Siif hin fida kalaas daa'ima siif kennaa wayi wayi mataa Eessa keessa daa'ima kiyya? sii kennaa hayyee. Daa'ima kiyya. Amma sii fida amma sii fida hayyee na Yoo gadhiisi. amma bakka jiru natti himi. Otoo nan sin gadhiisin bakka jiru. Amma natti- amma sitti Ani himi. otoo hin du'e nan du'a malee sin gadhiisu. Hajji bira jira. Himi hajji teenyunnaa kan isin jedhe. Hajji mana kiyya geessa mana na bira geessu deemanii. Dafii natti himi daa'ima Mana kee fidee dhuftee achitti booda fuunee deemnan naan jedhee hayyee Eessa kootu. fuutanii deemtaniin? Eessa fuutanii Mana deemtan? si bira kaa si bira. Eessa fuute? Wayi mataa Maal godhan wayi adda? mataa kiyya na gallakkisee. Maal sitti kennadhee deememe? Sitti kennadhee Wayi deememe? mataa kiyya na- Maal narraa fuute? Mataa na keessaa buqqiftee Ganama taa'ee. sitti kennuuf narraa fuute? Lakki isatti kennu sirraa fuune akka tasaa dhufe. Amma dafi takkaati keessi dhaltetti naa fidda daa'ima kiyya. Amma sii fida ayyaa na Daa'ima gadhiisi. kiyya. Na gadhiisi hayyaa sii Wallee si fida. ajjeesa malee na harkaan baatu kaayee. Hayyaa sii fida na Wallee gadhiisi. daa'ima kiyya irratti an sin dhiisu. Kalaas sii fida na gadhiisi hayyee. Yoom naa fidda. Amma Dafi fidi daa'ima kiyya. Amma kana amma dafitti dawwali. amma hayyee hayyee na gadhiisi. Telefoona fuudhi. Telefoona fuudhi. Dafi. Dafi fuudhiiti. Hayyee. Dafi akkatti kennitetti dawwali. Telefoon kiyya shaanarra kaa'ee zaalikaa bireera. Dafi. Telefoona. Kun nuti fuudhee eenyu sobdaa miti. Mee. Eenyu sobdaa miti. Telefoona fuudhii. Kiyyaa miti kan jiru kiyyaa. Hin beeku. Na gadhiisi hayyee caaltus akkamitti sii kenna akkanatti. Wallee sin dhiisu ka amma daa'imni kiyya dhufutti amma daa'imni kiyya amma sitti dhufutti sin dhiisu. Hayyee amma telefoona fuudhaa na gadhiisi hayyee telefoona fuudhee dhufee si dawwala. Akkas si qabe ka'e fuudhi ka'e. Ka'e daa'ima kiyyaan hin qalladiin meera telefoon. Amma zaalikaa bira jira siin jedhee bira zaalikaa. Telefoon as jira dafi. Mee. Dafi. Zaalikaa bira telefoona shaanarra kaa'ee. Telefoon as jira. Shaanarra kaa'ee wallaa kiyyaa miti kun. Hin beeku ani an siin beeku. Arrabsii kanaan beeku akkamitti ittiin dawwalame. Biyyi zaalikaa waami. Zaalikaan as sitti haa fiddu abbaan barbaadde asitti siif haa fiddu telefoon. Malee otoo hin du'e na harkaan baatu tarra. Hayyee. Dafi ka. Hayyee na gadhiisi yaa amma zaalikaa. Dhiisonni. Biraankii si godhaa jiran. Biraanki maali na Biraankii si godhuu nama bira kaa'ee daa'ima na gadhiisi. Daa'ima kiyyaa moo? Daa'ima kiyyaa. Amma sii fida bira amma sii fida. Sa'iida. Daa'ima kiyya kan irratti garaan na urate irratti moo? Amma karaa ayyee Zaalikaa bira kootu ayyee bira dhaynetti telefoona fuudhee dawwalee daa'im si dhageessisu. Itti dawwallaa viidiyoon hayyee kootu. Amma daqiiqaa kana keessatti asitti fiduu baan mataan kee kun tokko tokkoon tokko tokkoon sirraa guure lubbuu kee illee sabooda si dabarsan. Iyyee. Kai. Iyyee na gadhiise iyyee. Bani dafii. Ayyee.